Ashru Dhul-Hijja, Gochaa, hojiiwwan baatii Dhul-Hijjaa kana keessa hojjetamu. Baatii guddaadha. Guyyaa keessaa guyyaan tokkollee kan guyyaa Dhul-Hijjaa kanatti qixxaatu hin jiru. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahiha Bukhaarii keessatti maal jedhan? Maa min ayyaamin al-amalu saalihu fiihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyaami al-ashr. Qaalu wala al-jihaadu fi sabilillah. Qaala wala al-jihaadu fi sabilillah. Illaa rajulun kharaja bimaalihi wa nafsihi wa lam yarji' bidhalika min shay. Ergamaa Rabbii guyyoowwan keessaa guyyaan hojiin khayriin keessa baatii Dhul-Hijjaa kanatti qixxootu tokko illee hin jirtu jedhan. Jennaan sahaabaan maal jedhaniin? Yaa ergamaa Rabbii, karaa Rabbii keessatti illee waraana bahanii loluun illee ittiin qixxaa'u jennaan, eeyyee ittiin qixxaa'u jedhaniin. Gurbaa nafsii isaatiif qabeenya isaatiin bahee waraana deemee ofii isaatiifis qabeenya isaallee achumatti kan dhumatte sana malee wanti itti qixxaa'u hin jiru jedhan. Gama guyyaatiin ayyaamu sana, guyyaa waggaa keessa jiru keessaa guyyaan guyyaa Arafaatti qixxaahu hin jiru gonkumallee. Kanaaf hojiin amalli saalihni bareechee hojjetamuudha kan qabu. Du'aa'ii jabeessuu, sooma soomuu, akkuma kanallee adhikaara jajjabeessuu kun waan bareechee barbaachisaadha. Keessallee sadaqaa saddaqachuu, wanna khayrii jedhame al-amalu saalih gaafa jedhu hunduma qabata waan ta'eef, amala saalihii abbaan Rabbi isaaf laaffise. Silaa hajjii yeroo kana yeroo hajjiiti, ayyaama hajjiiti jechuudha. Baatii hajjiin keessa hajja'amuudha. Namni hajji hajja'uu yeroodhuma kana hajja'a. Namni hajjii hin qaqqabne asuma taa'ee ibaadaa hedduu hojjetatee sawaaba guddaa irratti argata, miindaa guddaa argata. Guyyaa ciidaa sanallee ciida salaatee sana booda ayyaamu tashriiqtu jira. Ayyaamu tashriiqiin sana keessallee zikrii ibaadaa jira, ibaadaa takbiiraa geggeessa. Ayyaamul ashri jechuun Dhulhijjaan 1 seenuudhaa kaasee hamma guyyaa ciidaatti. Guyyaan ciidaa gaafa Dhulhijjaa 10ti. Akka yeroo keenya hammaatti ciidni yawmal jumu'aa, guyyaa jumu'aati jechuudha.